الذي نعيشه هي زمان الفتن والعياذ بالله. Zamana fitnaa kana keessatti sunnaa nabii jiraachisa. Zamana ilmi dhalaan qullaa yaatu, zamana duba obboleeyyan kiyya shabaabni mataa jala koratu, zamana kana keessatti sunnaa nuu baay'isa, nabii keenya hordofa. حيث انقلبت الموازين, zamana miizaanni jijjiirame kana keessatti, yaa obboleessa kiyya, miizaana irratti rabbii kee eeggadhu. Zamana miizaana ilmi namaa miizaana awwaahatu keessatti, zamana miizaana irratti waa qobban kana keessatti, aboo, rabbii keessan sodaadha. وتبدلت الأمور, yeroo amriin ilma namaa hundinuu jijjiiramte, yeroonii fi duba obboleeyyan ilmi namaa diin dagate kana keessatti, arra rabbii keessan yaadadha, nabii keessan hordofa. حيث كثر فيكم الزنا, yeroo zinaan baay'atte kana keessatti isin diin keessan hordofa. حيث تركهن النساء المسلمين, yeroo dubartiin islaamaa uffate lakkifte kana keessatti, yaa dubartoota keenya, uffata nuu baay'isa. هي لباس التقوى، لباس الشرعية. Duba obboleeytii, yaa obboleeytiiti, uffata diin nuu baay'is, uffata diin nuu qabadhu. Uffata Aayishaan uffatte jallaabiibni, uffata Hafsaan uffatte jallaabiibni, uffata Khadiijaan uffatte, isa kana nuu baay'isa. وغير ذلك كثير مما لا يخفى على أحد إنه زمان الفتن. وزمن فتنة جر أمة إسلاما، زمن حذرنا منها صلى الله عليه وسلم، زمن نبي كينيا إرانو بكتشيس. بادروا بالأعمال الصالحة, دلقا غاريدان زمن خنا دبرسا. يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. زمن علمنا ما كافرته بلو kan mu'minaan oole, zamana inni namaa mu'minatee oole kan kaafira tahee bulu. Yaa ummata islaamaa, kanuma waa xiqqashu addunyuma waa xiqqashu diinsaa gurgulee galu kana keeysatti gara diin keenyaa nuu deebi'a. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن أتبعهم ومن والاه. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. Yaa gabroota الرحمن، rabbii keeysan sodaadha, haqa dhugaasan sodaadha. Isaatu sodaachuudhaan male, isa haa sodaannu. فمن خاف الوعيد قصر عليه البعيد. Namni isaan wal qunnamuu sodaat, namni ballama isaa sodaat, qaaxaroon inni fagootti eegu isatti as dhiyaat, duuti inni fagootti eegu sun dhuftee isa fuut. ومن طال عمله ضعف عمله. Yaa gabroota الرحمن، namni hamileen seeda isaa dheeraat, dalagaa isaatii daciif. والموت فيهم, duuti duba amaama isaa jirti, duuti fuulduree keenya jirti, yaa gabroota الرحمن. وهو في غفلة تمر عليهم الجنائز. Nuu if dagattee jiru, janaazaa meeqaa gaggeeffamu jira, naafii sii quban qabne, nama meeqa cinu cinaadhaa duuti fuutee hujuba geessu jirti. على هذا المثال, fakkeenya haa fudhannu, jummaa akkanaa bara dheengaddaa nama meeqaantu baatii tana keessa kan shacbaana wajji olneen, nama meeqaa biyyee uffatee jira, dubartii meeqaa biyyee uffatee jira, shabaaba meeqaa biyyee uffatee jira. Warra bara dheengaddaa shacbaana nuu wajji soomman, rabbiin har'a soommanuu isaan irratti haraam godhe. فيا أمة الإسلام، arrasii anaa kanaafiyati shacbaana ol seenuu odoonii fi shacbaanni ol hin seen yoo akhiraa deemtan nuun jee, naafiyati obboleeyyan kiyya, khayrii irraa maal harkaa qabna? Warra harka qullaa akhiraa yaa'u. Yaa rahmaan, yaa rahiim, umrii teenya ummata, umrii ummata keenyaa nuuf dheereys. Yaa rahmaan, umrii ummata keenyaa khayrii irratti nuu dheereys. Warra ramadaan irraa qooda fudhatu naafi isin rabbi nu haa taasisu. عباد الله، zamanni jirru zamana ilmi namaa manneen jajjaaru ما لا يسكنون, mana keessa taa'uudhaaf carraa hin qabne ka ilmi namaa arraas irratti ijaaru. ويجمعون ما لا يأكلون. Addunyaan faayidaa hin qabdu, addunyaan isin wali qabdan ta isin irraa nyaanne, yaa ummata islaamaa. عباد الله، فيا سعادة من استعان بدنياه على آخرته. Way waa milkiidhaa namni addunyaa isaatiin aakhiraa bitate. Way namni addunyaan jannata bitate, way waa milkee waye, yaa obboleeyyan aakhiraa. وعملوا لطاعته, namni aakhiraaf jecha carraaqqate, way waa tole, yaa ummata islaamaa. عباد الله، أكرموا ضيوفكم, keeysummaa isitin tas deemtu kabaja. إنه شهر شعبان. Keessummaan san baatii Shacbaanaat. Cibaadallah, baatii Ramadaa, baatii Shacbaanaa wanni nuti guddifnuun wahuma takkaa fi lamaa fi sadi. Isiin san maali? Akrimuu jiiraanakum, ollaa keessan kabaja. Siluu arhaamakum, rahima keessan maxxanfadha. Miskiina fiqqaba. Nifii nyaattanii yaa'ina. Namii fi miskiina meeqaatiitu osoo nyaanne bobbee gala. Osoo nyaanne akkasi bula. Isaan san nyaachisa. Akkanatti baatii Shacbaanaatii fi Ramadaanaa nuu qeebala. Awwalu maa yakuunu bihi alkiraam lihaadha shahr. Rabbiin baatii tanaan kabajaa nu godhuudhaaf ta'a. Abdii Rabbirraa murina. Garaan muratina. Rabbiin bakka kalee ati turte laalu. Wallaahi, waan ati har'arra jirtu laal. Ilmi namaa yoo kalee badii keessa turte, ijji isaa bakkuma sanis ilaalti. Rabbiin Rahmaani. Rabbiin Rahiimi. Laakiin har'aas deebitee, yaa Rabbii kiyya, bakkaan dhaqu hin qabu. Eessana keessa yoonii fi ati Rabbiin keessi maxxanfata. Arra yoo waan ilmaanii kannitu dhabde, yaa Rabbi, kam na goota jennaan, qullaa sin galchuu sikkan. Haati halkan edaa isa dilaawaa bulte. Ati arraan tana waa sikkannee mana si galcha. Rabbiin keenya Rabbii kanaati. Maaf isarraa abdii murtan? Fayaa ummata al-Islaam. Cibaadallah, shahru Shacbaan shahrun taxihiiru anfusina. Baatii keessatti lubbuu teenya tana leenjifnu baatiin Shacbaana. Baatii keessatti lubbuu teenya tana xahar min jamiici dhunuubi wal macaasi. Dilii hundarraa baatii tana keessa duba lubbuu teenya qulqulleessina. وتنقيه بيوتنا من جميع المنكرات، منكر adda addaa hundarraa kan mana keenya itti qulqulleessinu baatii tana keessa. عباد الله، قال بعض العارفين، baat irra beeytoonni gariin akki jaan, baatiin Rajabaa baatii keessatti waa facaafatin, baatiin Shacbaanaa garuu baatii keessatti midhaan obaafatani, baatiin Ramadaanaa baatii keessatti oomishatani. Oomishachuuf yaan, yaa gabroottan Rahmaan, harka banaa qeebalaa baatii tana. Soommanaan qeebalaa, miskiina cinaa dhaabbachuun qeebalaa, rahima keessan muruudhaanii miti, maxxanfachuudhaan qeebalaa. عباد الله، yaa gabroottan Rahmaan، فكيف يريد أن يحصد في رمضان؟ Namni baatii tana keessa bishaan hin obaafatin, oomisha isaa duba firii gannaqe san hin obaafatin, akkamin murachuu kajeela baatii Ramadaanaa? اعملوا تحقيق شرطها الآن. Arraan tana, obboleeyyan akhiraa, sharxii isii guuta. Munkararraa fagaadha. Quraana dhukkee irraa dhadhawa. Quraana fannifte san buusii gabbuusii qare. Ilmaan kee diin irra mari'achiisi. Paarlaamaa marii mana kee godhi, yaa marii diin Islaamaa mana kee godhi. عباد الله، yaa gabroottan Rahmaan، كيف تفرح برمضان من هو غارق في محل المنكرات والمسكرات؟ ويكم milkaa'uutaa namni ammallee munkara keeysaan ka'in? Wayakkami gammachuu Ramadaanaa qeebala namni Rabbii isaatiif tawbaa harka wal hin qabin, namni mana munkaraa, mana farshoorraa gallakkisee gara maskiidaan deemin, namni, obboleeyyan kiyya, baadii adda addaarraa gara Rabbii isaan deebiin, akkamitti, obboleeysa kiyya, duba gammaduudhaaf ta'a? كيف تطهر لساننا؟ Akkamitti arraba isaa qulqulleessuudhaaf ta'a baatii Ramadaanaa keessa? Kanarra kijiban lakkisin, kanarra nama walin diruun lakkisin, kanarra dubbii nama hamachuun lakkisin, kana dubbii nama jidduudhaan deemuun lakkisin. Kaarrabni isaarra Quraana qara'uu hin danda'in, akkami qara'uudhaaf taara baatii Ramadaanaa keessa qaanye? Kanarra tana, yaa obboleessa kiyya, Rabbii isaa zakkaruu hin danda'in, baatii Ramadaanaa keessa akkamin Rabbi zakkaruudhaaf ta'a? Way waa qaanye. عباد الله، مدى رجب، baatiin Rajabaa kutte, baatiin Rajabaa kutte. وما أحسنت فيه؟ Gaarii akkam keessatti dalayt? Hamtuu akkam keessatti oomishte? Gaarii meeqaan hangam takka qabdatan baatii Ramadaanarraa oomishatte? Namayyuuchi deebi'ame. وهذا شهر شعبان، baatiin qeebaluu deem baatii Shacbaanaat. Yaa nama baatii Shacbaanaa akkanuma duraan qisaasitu, yaa nama baatii Shacbaanaa qisaastu, yaa obboleeysa kiyya, baatii Shacbaanaa tan akka sirraan qisaasamne ammaan jalatti kurfaawi, ammaan qabrii tee bareechi. Yaa obboleeyyan kiyya, haa gabaabsuu, qissaa gabaabaa tokkooniin khutbaa keenya nuu gabaabsu. Qissaan san nama tokko jira, caalima guddaa warra salafaa, Muhammad binu Abduzaahidii janiin. رعى صديقه أبو حفص الكبيري. Caalim saahibticha isaa Abu Hafs al-Kabiirii nama jaamu, caalima guddaa kana arke duba. Eeg ni saahibtichi isaa kun ni du'e. Saahibticha isaa ka du'e kana fuudhanii qabrii geessan. Xiqqashoo booda yaanni isaa narra turee dhiiroo Rabbiin isa kana rahmata godheef moo qabrii isaa balliseef moo maaltu isa mudate jee duba sahabticha kana la duba gallallaalu seene. Kana duba obboleeyyan kiyya manaama wayiitiin aalimticha kana agare wahuwa mutaghayyirul wajh isaa fuulli isaa jijjiiramee jiru. Fayaa subhaanallah fasallamtu alayhi irrattiin salaammadhe yaa saahiba kiyya assalaamu alaykum wa rahmatullah wa barakaatu jeetiin irra salaammadhe qultu subhaanallah subhaanallah falam yarudda alayya salaam salaamtaa na jalaa deebisuu dide faqaala yaa akii maaliif salaamtaa na jalaa deebisin jeetiin gaafadhe maal jee gurbaan kun cibaadallah wa nahnu muqxacuuna anil ibaada yaa obboleessa kiyya nuti ibaadaa irraa warra citee jiru warra ibaadaa ganaa godhuudhaaf abdii hin qabne duba salaamtaa waliin jechuun ibaadaadha nuti ibaadaa salaamtaa sii deebisuudhaaf hancarraan qabu je'een fayaa ummata islaamaa maali yaraaka maqmuuman hadiina yaa saahibticha kiyya sii cinqatee sii yaaddaween si agare maaltu si mudate jeen ammas hoggunni kana ja'u yaa qabr yaa ummata islaamaa faqaala idaa ana mittu dafuntanii hoggaan ani du'e na awwaaltanii jaa'a munkaruu wa nakiir munkarii fi nakiiriin na dhufe wacaddada dhunuubii wa suu'a amalii dilii tiyya hunda narran lakkaawan badii hamtuu tiyya hunda narran lakkaawan dalagaa tiyya fokkottuu hunda narran lakkaawan wadarabanii jarri sibiilaan na dhawe fashakalani naaru badani ibiddi qaama kiyya duba na shaakalee na cinqe watakallamatini qabrii hattaa qabriin tiyyalleen na dubbatte amaa istahyaytu min rabbii yaa jaarsa fokkotaa yaa jaarsa qaanyawaa akkamitti ati rabbirraan qaaffanne naan jette summa adlacatanii qabriin walin na qabdee na ciniinte hattaa ikhtalafat adlaaci hanga cinaachi kiyya wal dabree kaleen tiyya lamaan funyaan niyyaatu akkanattiin qixaaxamu jira hattaa ataa alaa hilaali shacbaan hanga baatiin shacbaanaa narra dhuftu takka fa'idaa ana munaadin min assamaa kana lallabaan takka baatiin shacbaanaa hogguseen samiirraa godhamte fayaa ummatal islaam ayyuhal malik yaa malaayikicha kanan irfa'anuu zunub qixaanni ga'ee fi gallakkisi jaaniin maaliif jennaan fayaa ummata islaamaa inni kun duba duraan nama baatii shacbaanaa irraa akkaan qooda fudhatu baatii ramadaanaa keessa qooda jabaa qaba nu bira baatii ramadaanaa keessa ibaadaan isaa jabaatti baatii ramadaanaa tanaan baatii shacbaanaatiin baatii ramadaanaa qeebala azaabni isaa gee rahmata gooneef irraa fuudhaa jaaniin obboleeyyan akhiraa thumma basharanii biljanna akkasin rabbiin jannataan na gammachiise jeen fayaa ummata islaam انظروا إلى هذه القصة القصيرة قصة gabaabaa kana mee gadi ilaalaa obboleeyyan islaamaa yaa obboleeyyan kiyya kan dhiiraa fi dhalaa warra rabbiin rahmata godheef rabbi nu haa taasisu عباد الله يقول الله جل وعلا والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا عباد الله واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن السائر الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا من بيده أمر الدنيا والدين اللهم أحسن اليهود عددا والمبتدعة والمشركين كلهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رحمن أمة keenya kadhumeef nu araaram يا رحمن nu araaram اللهم بلغنا رمضان اللهم بارك لنا في الرجب والشعبان اللهم بارك لنا في الرجب والشعبان وبلغنا شهر رمضان وبلغنا شهر رمضان اللهم بارك لنا في الرجب والشعبان وبلغنا شهر رمضان يا رب baatii ramadaanaa baatii shacbaanaa fi رمضان rajaba keessa barakaa nuu kaayi yaa rabbi baatii ramadaanaatiin nu hafi yaa rabbi umrii teenya dheeressi warra ramadaan irraa qooda fudhatu yaa rabbi nu taayis yaa rabbi ummata keenya hunda yaa rabbi nu araarameef yaa rabbi khutbaa kana khutbaa tawbaa yaa rabbi nu taasis yaa rabbi jumaa irraa kana jumaa tawbaa yaa rabbi nu taasis. Yaa Rabbi, jummaa keessatti tawbaa gara kee deebinu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, jummaa Ramadaanaa qeeballu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, jummaa soommanaan qeeballu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, warra sirraa rahmata garaa mure yaa Rabbi nun taasisin. Yaa Rabbi, ummata sirraa garaa mure nun taasisin. Yaa Rabbi, fuula kee dhaabbannee hongoynee galuu qooda keenya hin godhin. Yaa Rabbi, ni dandeessaa warra isinirraan qeeballe jennetteen irraa yaa Rabbi nun taasisin. Yaa Rabbi, ibaadaa goonee honga'u yaa Rabbi qooda keenya hin godhin. Yaa Rabbi, ummata keenya yaa Rabbi nurraa qeebali. Yaa Rabbi, haawwan keenya irraa yaa Rabbi nuu qeebali. Siif jecha harka ol qabu jiran yaa Rabbi nurraa qeebali. Abboottii teenya irraa yaa Rabbi nuuf qeebali. Yaa Rabbi, shabaaba keenya irraa yaa Rabbi nuuf qeebali. Yaa Rabbi, tokkummaa Islaamaa nu garsiis. Yaa Rabbi, diin Islaamii kufee gurra keenya naqin. Diin Islaamii miidhamee gurra keenya naqin. Ulamaan miidhamee gurra keenya naqin. Ulamaan miidhamee yaa Rabbi gurra keenya naqin. Yaa Rabbi, ni dandeessaa diin Islaamii tukka malee ta'e yaa Rabbi gurra keenya naqin. Darasa akka malee ta'e gurra keenya naqin. Yaa Hayyuu yaa Qayyuum, yaa Zal Jalaali wal Ikraam. Yaa Rabbi, wallaahi warri muka gabbaru, warri dhagaa gabbaru waan biraatti iyyaa nuti si iyyinaa yaa Rabbi nurraa qeebale. Yaa Rabbi, nurraa qeebale. Yaa Rabbi, ni dandeessaa nahnu alaa minbari Rasuulillah. Minbara Rasuulaa irra dhaabbannee si kadhannu jirraa yaa Rabbi nurraa qeebale. Yaa Rahmaan, nurraa qeebale. Allahumma irhamnaa. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، يا راحم المساكين، يا أبا مسكينا، يا أبا ضعيفا. خيلا جرو يا ربي نوباس. يا ربي، خيلا جرو نوباس. Nama keenya kadhume jannataan nuu qananis. Yaa Rabbi, ummata kana warra kaas dhufe kana yaa Rabbi, yoo yaadaan dhufan gammachuun naa galche. Yoo yaa Rabbi, yoo yaadaan dhufan gammachuun naa galche. Kan dhukkubsataan dhufe asumatti irraa hambis. Yaa Rabbi, fayyaan mana isaan nuu galche. Yaa Rabbi, ka yaadaan dhufe gammachuun nuu galche. Ka miskiinummaan dhufe waa harkataan nuu galche. Ka wallaalaan dhufe beekumsaan nuu galche. Ka jallinaan dhufe qaceelumtiin nuu galche. Ka sunnaa malee dhume sunnaan nuu galche. Yaa Rabbi, warra sunnaa nabii keetii hordofu yaa Rabbi nu taasisi. Kaatimaa teenya surraan nu dheereysi. Yaa Rabbi, hayaatan xayyibaa nu jiraachisi. Hayaata sahabaa nu jiraachisi. Hayaata rasuulaa nu jiraachisi. Hoggaa sirraa deemu shaahadaa nu qabsiisi. Hogguu qabrii gasseenu yaa Rabbi jawaaba nu afaan kaa'e. Qabrii teenyallee yaa Rabbi nuu bal'isi. Qabrii warra akhiraa irra deemillee yaa Rabbi bal'isi. Haawwan keenya qabrii isaanii Rabbi haa bal'isu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله ما شاء الله لا يسوء الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله.